Jaarsa tokkoon naa himee jee waan ilmoo isaa innimmaan godhe harka isaatiin. Mee dhaggeeffadhu, qissaa ajaa'ibaati. Du'aayiin tun qaxaraa jarjartee ilmoo tee na baarin, jarjartee duniyaa tee na baarin, jarjartee lubbuu tee na baarin. Billaa aleeka. Waan jee duuba, qaala, waan jee, kaana cindii waladun baarrun, mucaa dardaraa ka akkaan tola naa oolu tokkoon qaba. Subhaanallah. Mee dhagaye abbaa kana yaaboo. Mucaa dardaraa tokko ka akkaan tola naaf ooluun qaba. Wafii ahadii ayyaam, guyyaa tokko duuba gartee, ataa ilaa bani ilaa ibni, ilma isaatti dhufe abbaan duuba. Wanahnu nuriidu an nanaam. Ataa ilayya ibni, ilmi kiyya na dhufee je, mucaan kiyya ka akkaan tola oolu kun, ka akkaan abba tola oolu, haadhattis tola oolu. Halkan fiigaa dhufe mucaan. Laalaa dalagaa rabbii, dalaguma rabbii laalati. Nuriidu an nanaama, nuu rafuu deemu ilmi kiyya kun dhufee je halkan. Huccuu hirriibaa uffatee mucaan. Faqaala yaa abatii jeen, yaa abbaa kiyya. Ana qad taa'ibtu, arraan tana dadhabaatiin oolee abbii jeen. Dadhabaatiin ooleeti. Uriidu an akhruja qaliilan wa a'uudu lilbeyti baada nisfi sa'aatin. Sa'aa cinaa booda gartee deebi'uu fedha yaa abbii jeen. Naaf hayyami, xiqqoo baheetiin qilleensa fudhadhee dhufaa jeen. Wooma rabbiin mucaa kana godhuu taa'u laalati. Dalagaa ajaa'ibaa. Du'aayin abbaa khaxara, yaa abbaa, yaa aayyoo, yaa boo suutuma jaa ilmaan irraa. Ilmaan irraa suuta jaa, du'aayin abbaan ilmoo irra kadhatu ni qeebalamti. Du'aayin aayyoon ilma irra kadhattu, intala irra kadhattu ni qeebalamti. Yaa warra gartee abbootii teessan eeggadha akka malee. Duuba gaa mucaan kun duuba ni dhufe. Uriidu an akhruja qaliilan, xiqqoo baheetiin yaa abbii jeen, xiqqoo baheetiin walk godhee xiqqoo qilleensa fudhadhee waa'uudu niin deebi'e jeen, kara manaa gartee daqiiqaa 30 booda ammaan deebi'aa jeen. Ajaa'iba dalagaa rabbii ilaalati. Qaala al-abu, abbaan waan jee, yaa waladii, yaa ilma kiyya, laa takhruj. Sigalee? Laa takhruj jeen, Allahu yahdiika, rabbi si haa qajeelchu, yaa ilma kiyya hin bahin jeen mana. Huccuu gartee hirriibaa uffatte sa'aa tana booda gadi hin bahin jeen. Ajaa'iba dhagaye. Sigalee? Wannaa sun yaa uummanni rafee jira. Waqadaan taatilleen gartee uffattee jirta, uffata gartee hirriibaa uffattee jirta, yaa ilma kiyya hin bahin jeen. Faqaala al-ibnu, waan jeen mucaan, yaa abbii, dhuga huccuu hirriibaa uffadhe tanumaan hin deebi'aa jeen amma. Ammaan huccuma hirriibaa tanaan deebi'a yaa abbii. Ammaan huccuu hirriibaa tanaan deebi'a abbii jeen. Dide abbaan, dide. Wayita abbaan dide. Faqaala al-abu laa. Falam yuraaji al-ibnu, mucaan ammaas waan mucaa hedduu abbaan abbatti tola oolu waan ta'eef, mucaa naamusa qabu adabarra waan guddateef, abbaa isaa jalan deebifne kalaama tokko. Hayyee abbii jee deemee ummaa bira dhaqe. Haadha bira dhaqee haadhatti hime. Yaa ummii, akkana akkanattiin xiqqoo gartee dadhabbittiin oole irrayi xiqqoo daqiiqaa 30f gartee walk godhee ala kana baheetiin qilleensa fudhadhee dhufa jeeniitiin abbaa kiyyaan, abbaan kiyya na dide, abbaa kiyya naa kadhadhuu jeen. Faaxeen gaa abbaa kiyya wayitamni jiraare. Si galee barta manaan deemtu sisii bar. Moototaa fi maalii fi cufa gartee ta abbaa kiyyaa manaan akka ajaa'ibaa wanni gootu isii. Faaxee tana bar isiin bar ifaa manaati beekadhu. Ifaa duniyaa tana gartee warrummaan deemuun isaanii. Si galee isaan kana tuquun hin ta'u. Si galu jira. Namni isaanii wal lole umaagaa gakkee. Gakkee namni isaanii wal lole. Fitti namni itti dubbatu hin jiru. Qaala waan jee xalabat. Xalabtu min abii, qaala waan jee duuba gartee mucaan, xalabtu min abii, abbaa kiyyarraa, an akhruja qaliilan, yaa ummii xiqqoo baheetiin deebi'uu fedhee, fa'aba. Na dide abbaan, himee naa gaafadhu jeen. Waan jetteen duuba yaaboo fiidee bira dhayxee, mucaan keenya kun guyyaa dadhabaa oolee nuuf, mucaan kun hedduu tola nutti oola. Waan nuti jennu nu dhageeya. Ilmoo akkana gaarii tana. Si galee waan inni fedhu kami didda. Xiqqoo bahee haa deebi'u. Jette haati. Haya eega jette jeen. Hin feene abbaan. Waqaala waan jee. Da'iihi, dhiisi jeen. Yukhriju Allahu, rabbiin isa baasa, laa ya'uudu, hin deebi'uu jeen. Subhaanallah. Dhaga'i qacoollotti. Dhaga'i qacoollotti. Dhaga'i, abbaan hedduu gartee abbaan kun ni jarjara. Rabbiin isa baasee rabbi isan deebisin jedhu. Subhaanallah. Subhaanallah. Yaa akhi ilaala. Amma abbaan du'aayii tana waan kana gartee kadhate if quban qabu. Nisin dhugoomsine. Yaquulu waan jee qultu zaalika wa ana lastu bisaadiq. Hin dhugoomsinellee kamatti hin jee na afaan gartee onni jette. Rabbi isaa baasuu, Rabbi isan deebisin jee abbaan, subhaanallah. وكأنها خرجت من فم من باب afaan isaatii baate. وباب السماء balbalti samii immoo مفتوحة bana. Yeroo san du'aayin dha oguma san gartee balbalti samii bana. Abbaan jechumaa fi dha eebalamte jechutti akkana taataa bar gizee akkana taata. Mucaan kun waa inni ta'u laaladhoti. Amma gartee abbaa yaaboo hedduu dargaggeessa keenyaa fi shamarran keenya waan dhaamnuuf, hedduu firraa eegaa. Abaarsa abbaa keessanii, abaarsa ayyoo teessanii firraa eegaa. بالله عليكم aboo firraa eegaa. Aboo haadha abbaa jechuun taphaa miti yaa jara keenya. Dubbiin jabduu, dubbiin jabduu. Du'aayin abbaan gartee ilmoof godhuus akkasuma yoo abbaan kee du'aayin sii godhes maasalaama, haajaan teessan ogguma san taati. Ayyoon sii gootuus haajaan tee guusan taati. Duuba gaa mucaan maal teere waan jee duuba gartee ذهب الولد mucaan deeme. ومضت الساعة والساعة sa'aan cinaan dhumatte. Mucaan sa'aa cinaa jee abbaan kaamma hiraare deeme. Salaata subii salaate didee mana dhufu, mucaan hin jiru. Achi fiiga, as fiiga, yaanni isa jeese. Waytuma san qalaw itti godhan. Eeysarraa? Mustashfaa, mana hospitaalarraa itti dawwalan. Eenyutti? Abbatti. Akkan akkan akkana adagaa gartee makiinaatti tahee makiinaan akkana wal dhooytee namni hedduun du'ee, reefkaa gartee gurbaa keetii koottuutii gartee hospitaala keessaa furadhu ja'aniin. Laala kee dhaqee dhaqeetiin mucaa kiyya baasee irra salaannee awwaallee je. Duba du'aayin san akkasi qeebalamtee si galee. فاستجيب الدعوة du'aayin gartee ani goradhe san akkasitti Rabbi isa baasee Rabbi san deebisin je abbaan. Silaa ilmoo kana isaa bara jaalata, hedduu tolotti oola. Jara keenya mee laalaa, du'aayin tun hangam takka gartee akka isiin itti gartee du'aayin qeebalamtu, hangam takka akkaataa itti gartee du'aayin tun qeebalamtu laalati yaa jara keenya. Mee wayta gartee waa daleeydan mee hedduu eeggadhaadha abbaa keessan kana. Mee ayyoo teeysan tana gartee bikka wanni darbitaniituma mee ayyoo teeysan tana asuma lallaalaa. Ee bikka gartee bikka manguddoo walii qaban sanitti gartee achi darbitaniitis wanni hin godhina, dhaqaa laalaa. Akka gartee dubbii faranjii san dhiisaaf irraa faranjii waan gootu amata keessaa Mother's Day jaanii ayyoo quban qabanii amata keessaa guutuu akka gartee guyyaa ayyoo laalu san Mother's Day jeetti godhate. Duuba guyyaa abbaa laaluu Father's Day jeetti godhate ofe. Ati immoo guyyaan cuftii Mother's Day hidhasiif. Ayyoo teerra bahii laalii dabri. Ee Ameerikaa geessitee, Kaanaadaa geessitee, biyya adda addaa geessitee ayyoos kophatti hin darbin, abboos kophatti hin darbin. بالله عليك Rabbi sodaadhu. Gariin inumaa fidee warra ajaarsan irraa usitaayiqa. Usitaayi nurraa maali? Ish maarree jirraa bar aboo deemi. Laa يا أخي يا أخي nagayaan bobbaateen galtu taayi. Ah yoo jelaal ah qofa, ah qofaan sii gaya. Yoo abbaan kee ah jee qofati sii gaya. Ummaan tee ah ayyee tee tana na haa agarsiisu yoo jette, wayituma san ilmoo teetiin si garsiisa. Odoon fagaanne ilmoo teetiin si garsiisa, ilma keetiin si garsiisa. Tee tana Rabbi na haa agarsiisu jee abbaan kee akkasit boonyaan, ayyoon tee boonyaan san gubbaan rifachiisuu gubbaan imimmaan irraa buuftee moo, subhaanallah, ka fiige sin dhaqqabu, ka fiige sin dhaqqabu. بالله عليك إذن فليكن haa ta'u tola ooluun keenya gartee haadha abbaa keenyaaf. Dubbii jabduu, dubbii ajaa'ibaa. Du'aayin ayyoodhaa lafan buutu, du'aayin abbaadhaa lafan buutu, akkasit beeki. Du'aayin sadii gartee لا ترد jee bar Rasuulli salawaatu Rabbi islaam. Hin deeffamtu du'aayin sadii. Du'aayin musaafirri gartee sii godhu, namni musaafiraa sii godhu, du'aayin namni soomane gartee godhatu, du'aayi abbaan ilmoo godhu, ayyoon ilmoof gootu, intala siitii gootu, ilma siitii gootu hin deeffamtu. Tana beeytaa re'ate? Tana beeytaa? Egaa.